eenyullee yoo dhalate tokkicha kan keen caalu yaa mubaarik musammaa moggaafatti maqaa kee hammallee ol si fuudhu gooftaan darajaa kan kee maaliif walitti qabattee uummata Oromoodhaa akka inni ibsatuudhaaf yaada qabu haceedhaaf walitti nu qabe kaa kunoo waahii kee yoo gakkaamne eenyutu haasa'ee kuufa waahii kee dubbachuudhaaf nan danda'u garaani yoo nan ibsa jedhe immoo garaa na muratti garaani ibsuudhaafis na dhibe dhiisuuf na nyaata garaa boolla kee daadhiin haguutu hacaaluu koo hadaraa akkamittan ibsadha waan si goote gadheeni yoo ayyaadadhe kunoo na hudha imimmaani yoo ayyaadadhe kunoo na hudha imimmaani hadha dhufeen ibsadhe mana mubaarakitti galanni kee guddaadha siif haa ta'u mootitti galanni kee guddaadha siif haa galu mootitti mubaarak sin jaalladha hammallee dabaladhe maaliif ana deddeebisee waa'ee kan kee dubbadde waa'ee hacaaluudhaatiin asit dhufee ibsadhe kanaafan mubaarikoo baay'eedhan si jaalladhe kanaafan beekan koo baay'eedhan si jaalladhe galatoomi ammallee galanni kee guddaadha nama hunda biraadhu argadhu bootaa guddaa eenyuun walitti qabee taa'a gurjaawaa guyyaa lama inni hacee jedheeti halkan taa'ee waadama inni hacee jedheeti halkan taa'ee waadama dhugaadha haceen kan kee obboleessa kan keeti nuufis obbolummaadha akka sabaatti beeki oromummaa jecha dhaabbattee teessee bultee gurjaadha hin jennellee ka dhukkubsattu dhufte gurjaadhallee hin jenne ka dhukkubsattu dhufte deeggartoonni hacaaluu nama 650 qofan caalu maali hammi kan kun mana mubaarik taanaan walitti nuu qabamaa mana mubaarik dhufnaan maalu asii argama mana mubaarik dhufnaan maalu asii argama Tomi Galatomi sagantaa walaloo kana garuu asumattuu danyi walaloo kana asumattuu jettee Galatomi ulfaadhu kabajamii nama kanaanan jaalladha nama wajjin artistiidhaa gemsi nama kanaa konfidensii qabuudhaan jaalladha konfidensii qabaa Ate jaalladha guyyaa caaluudhaan hafu jedheeti haguma danda'uun amma beekaniin haga beekan mana eegan jette Oromoon galatoom ulfaadhu jabaadha wanni inti ulfaadhu immoo nama akkasii artiin inni guddaani konfidensii barbaadi beektaa konfidensii sana qabda ammati dabalataa wanti barbaade jechuudha sirriitti irratti hojjedhu waan guddaa hojjechuu dandeessa waggaa kana sanyii bira arguu qabna maaliif irratti osoo yeroo kilaatte osoo barreessite ta'ee waan bareeda akkati hojjetu tokko natti mul'ate beektaa sagalee bareedaallee qabda galatoomi jabaadhu siin jechuun barbaada garuu keessoo kee ibsatee ammas waan sirraa barbaachisu ibsattee jirtaa ulfaadhu siin jechuu barbaadna waloo Useen Dabalaa isiniif hin dhiyeessinu namni kuma tokko galuu qaba waan kee dafa taaptaapi koppii linkii sheer godha dafa hundi keessan waloo Useen Dabalaa walaleessaa jabaa Oromoon qabdu keessaa isa tokko jechuudha dinqisaa artist dinqisaa Dabalaa isinitti himuu danda'a waa'ee waloo Useen Dabalaa jechuudha akkasumas miidiyaa kamirratti yookaan yuutuubii kamirratti Useen Dabalaa yookaan waloo Useen Dabalaa jedhaa sarchii godhaa kumaatamaan gadi isinii naqa jechuudha hojii isaa miidiyaaleen Oromoo Useen Dabalaa hin hojjenne irratti waa'ee isaan dubbanne hin jiru saniif Useen Dabalaa amma namoonni as keessa jirtan follow godhaa taap koppii link share godhaa hundi keessan dafaa kuma tokko galchaa dhibba torba ergalaa jira jabaadhaa hundi keessan koppii link share taap dafaa sheerii jabaadhaa mana mubee jirra baraa maal taatan koppii link godhaa share godhaa like godhaa animmoo aga sagantaan keessan eegalutti walaloo bareedduu takka dhimma sagantichaanis ol qabachuu baatu aartiidha waan ta'eef Oromiyaan rakkanatti naanneetiin uumaan bareedni kee kophaa maaf naraasaa halkayyoon gacciisee dhufee nattasaasaa bontu daawwee sira argin dhiiriif raayituu jaalala keessaniif dhiiteen aan bariituu
gololchaaf sinaanaa sanyii funyaan qabdu bareedni qubbeen keessaawwan elmitu. Gobbaaf modda laabuu gaasaraa fi roobee bareedduu agaarfaa shiita bidiree bissi dalloo maannaa tagoroof barbaree anirree ban qabu eegaan si wal baree yaa bareedduu baaleessiif jecha ni raaree. Babbareeda arsii asallaaf boqojjii lohoo itayyaati onni namaa raaftii shirkaa fi amminyaa shamarran roobeeti. Bontuu suuddiif balee hogguu jaalatamti. Looshaa shamannee gadaba hasaasaa nageelle fadabbaa yaa bareedduu shaallaa halkuu sumaa yaada yaabisii dodolaa garaan sin dagatume maaltu naa malaa. Harar lixa biiftuu baddeessaa fi hirnaa lohoo daaroo labuu taawwii guddinaa bookeef burqaadhiin tuduu bira ishii imaanaa tumtaniin jaallesummaa seenaan dubra harar yoomee mamee dhuma. Jimmaa abbaa jifara beekamtuu bunaanii urgaa qilleensa kee unata aannanii shabee somboof geeraa lohooleen mukossaa dammati roofataa tasaqqaaf coqorsaa yaa bareeddu sarboo anoggoo siin faarsaa dhibee onnee hootifsiitu naaf wallaansaa. Waan dheeraadhaa galatoma namni kan fadhee kossaa gahee nam guyyee daawwadhe boontuu limmuu gennassan jaalladhe coraa saqaafatinaa gos egaa gara baalittan gadi bu'aa xiqqoo immoo finfinneerraa imalee finfinneerraa ka'ee baalii bu'aafanii paarkii dishoon naqee argaafanii dhukkuba garaa koon fayyaafanii sorry kullee baalee kan kaarruun balbalaa kullee baalee kan kaarruun balbalaa oromtittii kan kaarruun singanuu nan ganin irbuu walii seenne har'a maaltu ta'e maaf wal irraanfanne maaliif wal daganne biiftuu bahaa baatu ibsituu dukkanaati sanyii bakar waaree guddis salii birraa kan kadiir martuuti gargar bahuun mallu foon lafiidhan sabboontuu harargee sidirree kachiroof macharaa maal jedhuu nagachiise magan yaa safuu jaalala magan yaa safuu jaalala magan yaa safuu jaalala galatuumaa. Galatoon ulfaadhu kabajamii. Taaptaabii godhaan jirtan koppii link share godhaa isinii jechaarra taaptaap koppii link share godhaa namni kuma tokko galuu qabaa jabaadhaa waloo jabaa tokko isin afeerraa nama guddaa tokko wajjin wal isin barsiifna waloo Huseen Dabalaa jedhama jechuudha. Hedduun keessan beekuu dandeessu waan tiiktookii kanarratti baay'inaan hin fayyadamuun numatu kunoo torbee kana keessa gara tiiktookiitti achi as fidee jechuudha malee tiiktookii hin fayyadamu ture. Kanaaf hundi keessan fooluu nu tolchaa nu jabeessaa gara waltajjiitti isiniif. Hawwi keenya karam ol naqa qilleensa bal'achuunsaa maali rakkinni isaa eessa furmaata maaliitiin xaxaan kun hiikama mooraan qe'ee keenyaa maarimmaan diigama jedhaa ilaalcha dansaan cina walii goraa utubaa wal cimsaa humna walitti toraa dammaqaa dura bu'aa duubatti nafinaa iyyan daaqqoo eegnaa guyyaa saafaan rafinaa wanta ofii feetan walii keessanii fedhaa natu caalan jedhinaa waliin caalla jedhaa. Wiiluu fi geerarsaan gariisaa makmaaksaan dubbiiwwan jajjabduu hedduu isaa dubbatte waan hambifte hin qabdu. Akka leenca baddaa barooddee argita eessaan akka qaawwe ilaalte argita rakkoo saba keetii utuu jaan argitu maalla dhibe jettee bira hin darbitu. Kanaaf garaan keenya madaa ta'ee afe erga sitti dukkanaa eenuufillee yoom ife kutataa koo nama jabaa haa caaluu koo ilma sabaa. Sagaleen kee abdiidha mukaa asii eessa jechooti kee humnadha dadhabaa jabeessa jechii fi sagaleen kee sammuu nama qaru itti bashannanaa seenaa irraa baru. Dubbiin kee dhibamaaf dhiibammaa lammii yaala sagaleen kee oromoof meeshaa ammayyaa caala. Wanta danda'aniin saba ofiif dhaabachuu seenaa himuu caalaa cimanii seenaa hojjechuu akka qabaniifitu daran nama qopheessa. Haa caaluu hundeessaa yeroo waa'ee kee yaadan utuu hin dhugin nama majjeessa. Ayyaan qabeessa koo tokkoon kumaan qixxe akka hin dagatamnetti onnee keenya lixxe amma arraatti kunoo hin xumurre gaddinee imimmaan nuun qoorre garaan nuun fayyine waa'een kee qaxalee yoom garaa nu badaa haa caaluu hundeessaa dhiira jabarbadaa. Gamnummaan dullachi jarootaa siif galee seenaa keenya ormi nuun himu nuti himannu malee jettee seenaa addabee dagatamee darbaa fi dabarsaan dogoggora himame ijaa fi ijatti ibsitee addeessite dhugaa mul'ataatiin himtee sirreessite. Ambaadanaaf seenaa sabichaa ukkaamsuun haqanii maqsanii qaroo seenaa jaamsuun akka ittiin fufne akka ni dhaabatu gochuuf ga'ee taphatte sabni hin irraanfatu.
dhugaa dubbatanii homaa miti du'uun jettee yeroo hundaa xiiqiin dura bu'uun qooda keetiin ga'ee sirrii akka baate quba qaba ormaaf firrii. Gochii fi jabinni kee imamsarra akka taruuf dhalooti irra fudhugaaf eenyummaa kee akka addunyaan baruuf. Oolmaa fi gumaati kee jiruuf jireenya labataa ta'ee gorsammoo illi gidoof ni jiraata. Dhaloota seexaa fi xiiqii qaaceffatu, dhaloota eenyummaa isaaf bakka guddaa laatu, baay'ee oomishte kumaatamaa simbo qabeessa koo jaallatamaa namaa. Maqaan kee jiraataadha maayii hin baasu foonni jannata bal'aa ciisii boolla kee haguutu booqe. Ulfaadhu galatoomirra jecha siif hin qabne. Ayyee shumbee Toomaas. Mube, follow gootee mube qabi jabeessi nama jabaa si fayyada. Keessumaa 911 irratti walaloo jajjaboodhaan akkanis cina dhaabbatu sii galee gabanumaan ergaasaa itti sii dabarsaa. Daagii qotiifama. Mube baay'ee nama jabaadha. Seen dabaadha. Yeroo baay'ee tiktaakii kanallee baay'ee fayyadamu beektaa. Fayyadamu. Irratti hin beekaani. Walaloo baay'ee jajjabaa qopheessaa. Walaloon inni walaleessu ergaa qaba. Ergaa tokkummaa uummata Oromoo. Ergaa kamirrattuu walaloo baay'ee bareeda nama qopheessuu danda'udha. Jabeessaanii jajjabeessaa foloo godhaa tiktaakii kanarratti reefu dhufaa. Foloon isaallee baay'ee xiqqoodha. Jajjabeessaa nama waan baay'ee nu gargaaruu danda'udha. Akkasumas sagalee baay'ee qaba. Inni sirboota babbareedaa qopheessuu nama danda'udha. Asumaan foloo tolchaanii egaa guyyaan irraa guyyaa jireenya keenya keessatti miira ulfaataa nutti dhaga'amedha.